Misoomaa dhimma nama hundaati, dhimma walooti. Waa lama, sadii, afur irraa dubbanna. Tokkoffaa, share godhaa hundi keessanuu, galatoomaadha. Maal seetanii obboleeyyan kiyyaa, wanni nuti gaafatu jirru, wanni Harargeen gaafatu jiru warqii samiinuu buusaa miti. Nuti warqiidha. Warqii ni qabna. Nuti jijjiirama kanarraa qooda hin qabnu moo maali? Takka. Tokko, ispaaltiin nagayaa nu bira hin jirtu adeero. Ispaaltuma nagayaa takka tanuma ijatti makiinummaan irra deemtu hin agartu. Karaan asii fi karummaanuu, karaan Shawaa fi wanni wal walitti fidu kuni, Harargee gadoo walitti fidu kuni, ka kara keenyaa gadi kun dhoffarogaadha. Makiinaafuu rakkoodha. Wanni silaa ispaaltiidha jaanii dirreedaa fi as jidduu jirtu turu ispaaltiin jaamtu. Ta ganda keenyaatii fi rakkoo teenya ni dhiisiga. Namni nu quba qabu hin jiru. Tokko, ispaaltiin karaa Galamsootii fi karaa Miicata Machaaraan Albarakkattee wal qunnamsiistu, Abbaay Giddibii jeen, itti amma hundi forroqqeedha. Takka hin dalagame. Ifaan naannoo teenyaa muka kibriitaatiin dhaabbate. Muka kibriitaa. Duumeessa dhufnaan kute. Roobnaan fa'a muka 20 40 jiga. Guyyaa 15 teenyee ifaa eeyna nuti. Namaa mitii nuti. Maaliif akkana dantaan nurraa dhabama nuti Harargee? Is billion. Maallaqa biliyoonaan kafala gibira. Biliyoona meeqa amatatti gibira kafala? Biliyoonaa fi wayii Harargee kutaa takkaa kafala. Biliyoonaa fi wayii gibira amatatti. Bu'uuraaleen misoomaa nun barbaachisu nuti. Bara bu'uuraalee misoomaa bara miliyoona 100 fi 200 kana dhabnee bara nuti. Biliyoona kafalaa. Ifaan biyya teenyaa warabbil kaabaa humna hin qabu. Firiijaan sossoosu. Mukni ifaa ka dargii dargii dura dhaabbate. Ka nyaadhamee dhume bororee jalaan. Gizee xiqqoo roobe kute. Ifaa nagayaa tokko hin qabu. Akka Harargeetti. Ifaan torbaanirraa torbaan hin jiru. Baatirraa baatii. Yoo roobe faa ifaan waliin agartooti. Gaafa roobni dhufe ifaan waliin agartu. Uummanni kun midhaan daakkata. Wanni waa meeqaatu if duuba dhahee nu fixe nuti. Tiraansfoormootara moomaarree gubate jedhanii baatii 4, baatii 3 eega namni Harargee taa'ee ifa. Baatii 2 tiraansmootara habbaan tokko asii federaalli farramuu qaba, maarriyyoon farramuu qaba, akkasumalee tiraansmootarri gubateen dhufu, maarriyyoon hin dhuftu. Sababa isaan sii dhaleessan, sababa isaan sii dhaleessan, gibira kafalutti hin jirru hagaa jettee if jibbitu takkatti. Yoo mootummaa kanatti aboo mootummaa waan akkanaati jettee dubbachuu deemne, dallaala meeqaa jira jidduu tana. Sii fi mootummaan girdoodha. Hattuun mootummaa kanaa fi uummata jidduu girdoo dhooytee jirti. Warri naggadu ka mootummaatii wajjin obboleeyyan tahaniiti, naggaadee fi mootummaan obboleeyyan hattuu tahanii jidduu tanatti uummanni miidhamee rigamu jira biyya tana keessatti. Wanni mootummaa sirriitti beekuu qabu. Himuu qabna. Himuu qabna. Zabanni teeknooloojiidha. Ayyoon du'e 1 million dubbata. Dhugaa dho'isuun hin taatu biyyuma feete keessatti. Mootummaa fi uummata jidduu dallaala guddaa jira. Hattoota gurguddoo jira. Directly nuti dhimma keenya mootummaan kun arguu hin dandeenye. Rakkoo keenya mootummaan kun arguu hin dandeenye. Mootummaan dhugaadha, mootummaa jijjiiramaati. Fadhii ni fadha. Jijjiirama fadha. Guddina fadha. Waan babbareedduu fadha. Biyya bareechuu fadha. Onnee inni qabu tana hin agarre nuti. Jidduu tanatti dallaalaa jira, hattuu jira. Ka mootummaatii fi abbootiin qabeenyaa wal ta'anii isaantu biyya zarafaa, miskiinii tamalkaa jedha nuti TV ilaallateenye. Ifaa nagayaa tokko hin qabnu adeero. Qabeenyaan taatu Harargeen dinagdee laamshooynee jirra. Laamshooynee sin jee rigamnee jira. Kana maaltu nu fide? Waan kana maaltu fide? Baay'ina hattoota irraa kan ka'e nuti mootummaa wajjin wal harkachuu hin dandeenye. Mootummaa gisee ilaalte, mootummaan oorruu ijji tanteessee agartu ka paappaayyaa, ka waa irraa nyaatan, ka avukaadoo babbareedaa kana nu garsiisa. Onneen isaa onnee kana, mootummaan onnee kanaa mootummaa onnee guddoodha. Jijjiirama fada. Garuu jala kana warri jiru hattuudha. Isaan nutti ergee jennee asii maraanna nuti. Nuufi mootummaan directly wal harkatuu hin dandeenye. Girdoo jira. Girdoon tun hattuudha. Nu bar dhugaa keenya kana mootummaan beekee dantaa teessan yoo naan jee hin aaru hin dubbadhu miidiyaa kanarratti illee. Nuufi mootummaa wal harkatuu hin dandeenye. Mootummaan kun walgahii dargaggeessaa jira. Walgahii dargaggeessaa kaabinuma santu dhufee taa'ee walgahii ta'a. Dargaggeessa kami dhiiroo? Ifaa nagayaa hin qabnu. Karaa nagayaa hin qabnu. Nuti mootummaa kana gabbaraa jirra. Gibira kafalaa jirra. Misoomaaf jenneeti biyya jijjiiruuf namni lubbuu isaatillee ni kanna jee namni mana isaa kannee ol garagalee booyuu jira. Duuba ummata fadhii jijjiirama fadhii akkanaa qabu kana mootummaan laalee maaliif waan isaan fadhan hin gooneef? Maaliif waan nuti qabnu haroo Carcar, haroo Haramaaya, gaara Qundoodduu, holqa Naasir, Naasi'ol, holqaalee gurguddaa nuti qabnu, dhakaa Baabbilee kan nuti qabnu, giraanaayitii dhakaa chaklaa ta'u babbareedaa kana biyyeen achii dhakaan fuudhameeti as dhufee Finfinneetti dalagama. Abbootiin qabeenyaa keenya ka Harargee ka akka yaadataa kunfaanis maaliif achirratti invest hin goone? Maaliif dhakaa giraanaayit sana achumatti dalaganii chaklaan achirra dalagamee maaliif hin deemne? Nu biratti warshaan hin barbaachisu ka dhakaatillee taatu. Ka chaklaatillee taatu warshaan haraama biyya teenyatti. Meeshaan taatu Jibuutii fi maarraa nu bira kuttee ol dhuftee nu gad deebiti. Baasii lama wacii lama. Sa biyyuma tam jirran jaabara. Achii dhufteetu nu gad deebiti. Nu keessa kutteetuma akkanumatti osoo nuti jaallallu. Warshaa simintoo qabna. Dirree daatan yoo dheette. Ahmadii fi Jamaal obboleeyyan kiyya dila kana achi keessatti hin agartu. Ka makiinaa oofu ka biraa, zabanyaan ka biraa, hammaalli ka biraa. Hay maali akkana diinagdeen nama laamsheessuun namni dargaggeessi Harargee tokko bar yoo hojii achitti uummate qe'ee isaa bareecha mana bareedaa keessa gala. Ilillii isin har'a dhaabdan tan hulaa isaanii dura yoo qabeenya harka ta'e zamaanoo kanaa dalaga. Akka dargaggeessatti ani gizeen jijjiirame biyya tiyya keessatti manni keenya bareedaadha. Ilillii babbareedduu hulaa teenya dura jira. Kana maaltu fida? Namni gizee jijjiiramaa dhufe ifiinuu qe'ee isaa ni bareecha. Dhalataa Dirree ta'ee an naashinaal simintoo keessa yoon dalagaa dalage manni keenya bareedaadha. Hulaa dura ilillii naa godha. Anuu badhaadhina hulaan teenya durri qe'een teenya. Qe'een teenya bareedduu. Namni lakkuma life standardiin isaa jijjiiramaa deemtuun qe'ee isaa namni nuu ifiinuu bareeffataa deema. Lifeii jireenya keenya irratti focus godhuu qaba. Dhakaa Baabbilee takka. Dhakaan achii buqqifamee asii dhufee dalagama Finfinnee fi Maarree kanatti. Giraanaayitii, chaklaa, warra fooqii dalagu. Abbootiin qabeenyaa keenya hoo waan kanarra deebi'anii focus godhanii dargaggeessa keenyaaf maaliif carraa hojii hin uumne? Maaliif warshaa dhakaa tokko achi dhaabdanii Baabbilee tanatti hin daleen? Takka. Lama. Loozii. Achii fe'amtee dhuftee looziin asitti ashagamtee gurguramti. Isin loozii kaampaanii warshaa kaampaanii loozii tokko gad dhaabdanii achumatti akooytanii wanni asheedanii maaliif ekspoortii hin goone biyya alatti biyya keessatti hoo maaliif hin gurgurre? Haraamaa nurratti. Aamata dhufaa dabraa numa kadhan. Namni nu dhagahu hin jiru. Mootummaan kun silaa nu dhagaha. Fadhii nuti jijjiiramaa hin qabnu silaa nu dhagaha. Waan dallaaluma jidduu tana jiru nuufi mootummaa kana jidduu. Way waanuma nuufi mootummaa kun itti wal arkuu dadhabe. Warabbil kaaba. Itti gaafatamaa qabalee harkatuu dadhabnee bar nuti. Gandi kana nu jira jennee dubbachuudhaaf. Hay. Dallaaluma nu jidduu jiru adeero. Mootummaa Abiyyii fi Shimallis dhiisuu fagoodha isaan. Aduu qiyaamattuu waliin agarru dhiisii isaan. Nuu quban qabani. Keenyuma ka ollaa keenyaa kanaatu gurra itti nu dhagahu hin qabu. Foddaan uummataa fi mootummaa jidduu jiru banaa ta'uu qaba. Mootummaan uummata kana dhaggeeffatuu qaba. Warri inni uummata kana naa dhaggeeffatanii information natti fidan jee inni yaadu kun zeeroo naachoo. Daasii. Kana sirri beekuu qaba. Duwwaadha. Gaafii misoomaa gisee nuti gaafanne ha hattuudha. Mootummaa kana jibbita jee qurxaan si tumu nama keenya. Nuufi mootummaan kun wal arguu hin dandeenye u'u. Nuufi mootummaan kun wal arguu hin dandeenye. Hattuu jira jidduu tana dallaalaa jira. Dhugaa uummataa namni dhaggeeffatuuf hin jiru. This is reality adeero. Buna maal barbaree jetta. Sangaa haraashii babbareedaa kana warri dhaleessu nuyi. Warri gibira kafalu nuyi. Dachii xiqqoo tanarraa dachii gaara gaara kana. Dachii akkana akkana jijjitte jajalloo tanarra warri daaga hidhu nuyi. Biyyeen teenya akka nyaadhamne jennee jiraachuudhaaf sulula babbareedaa misooma biyya tanaa warri dalagu nuyi. Fakkeenyan tokkoffa Hararge. Ispaaltiin isaanii forroqqee ni hunjaaramtu. Abbaay giddibiyyiin ama kudha wayittuu hin dhumtu. Ifaa nagaa hin qabnu. Dargaggeessa keenya diinaggeedhaan laamshee dhume namni keenya. Abbootiin qabeenyaa dur naggada dalagan hundi harka maratanii ol galan. Gaafii misoomaa gisee nuti gaafanne kaan asii siyaasa siin jaa gisee fadhe. Bal'aadha. Gaafii biyya teenya keessa nuti gaafannu nuun deebitu. Nama maal goone nuti mootummaa kana maal goone? Mootummaa kana gizee biyyiti itti duultee isa nyaachuu deemtu waliin jirra jee warri dhaabbate warra harargeeti adeero. Maal goone nuti abiy? Hay maal akkana garaa nama jabaatu? Tolaan kadhannee barbo keellaa nurraa kaasa maarriyyo gaafii nuti gaafanne gaafii misoomaati. Ni feena nutis akka wanciifaa kana bareeduu ni feena. Akka jimmaa kana bareeduu ni feena. Ee ni hinaafna. Maaliif hin hinaafne? Namni jijjiiramaaf hinaafuu qaba. Misoomaaf maaliif hin hinaafne nuti? Sheer godhaa isinis. Maaliif hin hinaafne? Moo aangoo kursiif hinaafuu qabna? Karaa yaa'ii godhuu qabna biyya tana keessa nuti. Jijjiiramaaf yoo hinaafne maal rakkoo qaba? Waan hinaafamuu qabuuf hinaafne. Haroon carcar misoomuu ni feeti. Haramaayaa misoomuu ni feeti. Namni misoomaa fi jijjiirama hin feene hin jiru. Biyyi teenya nuuf turizimiidha. Ollaan kiyya anaaf turizimii gurguddaadha. Rakkoo bal'oo waa meeqatti dabarsine. Itti tumamnee itti jijjiirama kana warri fide nuyi itti cafaqamnee itti falaxamne kaasiin geenye kanas eegu jirru nuyi dargaggeessa. Dargaggeessi humna biyyaati. Mootummaa kanaa mitii siin jee bar nama qabalee harkatuu dadhabne nuti. Girdoo as jidduu jirtu. Silkii meeqaan wal agarta seete kun dhufee dallaalaan. Waan mootummaan hojii mootummaa dalagaa jee as kaaye kana barbaaddee akka harkatuudhaaf guyyaa meeqa akka nu fudhatu ni beekaa mootummaan kun. Mattaawoqiyaa fudhatuudhaaf mattaawoqiyaa qabaleedha. Dhibba maarree fidi. Maarriyyoon si fida maarriyyoo fidi achiin fidi amaarree fidi. Taabaana kana biyya itti dhalate keessa namni if dadhabee huccuu dhoosee fiiguu deema. Maaliif callisa mootummaan kun? Maaliif girdoo isaa fi uummata jidduu jirtu kana maan buqqifne? Hattuu jira. Gaafii misoomaa gisee nuti gaafanne siyaasaa jaanii nu cafaqan. Haroon tun akkana ta'uu qabdi yoo jenne Ilaalcha biraa mootummaa kanaa qabdi jee kana dura dhaabbatu dura obboleessuma harargee obboleessuma kiyya kana. Danqaramaa kana. Jibbiinsa mootummaa kanaa qabdi jee kasi nyaatu akka bineensa si deemu kana. Garaagarummaa wanni fide kanaa biyya tana keessatti. Dargaggeessi jijjiiramuu ni fadha ni fadha. Humna waraanaa tahee, teeknishaala tahee, injinara tahee waa meeqa dalaguu ni fadha. Waa uumus ni fadha. Isinii galee? Gibira kafalaa jira. Buna, bunni biyya teenyaa buna bareeda. Bunni harargee. Farst. Haraashii fi sangaa. Bu'uuraalee misoomaa. Jimaa. Qollofamnee akkana nu qolloftanii dinagdeedhaan laamshooynee wanni tatteenyuuf maali? Yoo xiqqaate bar biyya nagayaa takka yoo qabaanne hin gaabbinu bar. Dhukkooyne namni saayinas faa qabu ni du'a yoo isin gaddeemu. Sababaa dhukkeen sirra garagalu namni waan mana ofcoo dalaguu akkasii miti. Dhukkee karaan dhukkee fi bu'uuraalee misoomaa takka hin jirtu. Maaltu hojjetame? Yoo nuti bu'uuraalee misoomaa walgahii irra gaafanne halkan dhufanii manaa si fuudhan adeera. Gaafii isin nuti isin gaafannu isintu nu qopheessuu qaba biyya tana keessatti. Ambar girdummaa nuuf mootummaa jidduu jirtutu maali? Dallaynummaan mootummaan uummata kana gurra ittiin hin dhageenye. Warra isaaf harka dha'u qofa kaatu mun faayidaa illee. Miidiyaa kana gubbarraa abbichuu keenya goota maarriyyoo jee faarsa. Ni si beeka abiyyi. Namni isa faaruu qofa fadhu akka nama dalagaa hin taane abbichuun sirri beeka. Bilaashuma miidiyaa kana gubbaa abbichuu lubbuu jettee Faarsaa ooltan kijiba. Warri Abbichuu jaalatu nuyi. Warra cafaqamee harkaa fi dugdi itti cabee qabsoo tana asiin geenye nuyi. Hedduu isa jaalan. Kijiba jaalatan isin bu'aa teessan qofaaf. Hanna teessan akka isin hin qabne Abbichuu. Akka hanna teessan isin irra bittin beene qofaaf Abbichuu jaalatan kijibdoota. Warri dhugaan Abbichuu jaalatu nuyi. አስመሳይ hundi kan kee ለስርቆት ብቻ ነው ይህንን መንግስት የምትደግፉት። Mootummaa jijjiiramaa fi fadhii misoomaa gurguddaa qabu kana hamilee isaa warri cabsu isin warra hojjettoota mootummaa jedhamu kana. Warra mootummaaf daleena jedhu kanaatu gufuu mootummaa kanaati. Feetu na jaaladhu, feetu na jibbu. Dallawni guddaa mootummaa kana warra mootummaaf daleena jedhu kanaatu gufuu mootummaati. Uummataa fi mootummaan akka wal hin agarre girdoo godhanii uummata if jibbisiisanii waraqaa takka waajjira baafadhu yoo jette guyyaa 45 aamata guutuu si deddeebisanii hifattee ofirraa dhiifta. Ati yoo maallaqa hin qabaanne namni assalaamu alaikum sin jawuu hin jiru sila si jammar jalqaba irratti hayyama kiyya tokkoon haaromsa yoo jette hadhaa fi boo'ichi imimmaan gosa biraati. Hojii mootummaati jedhan biiroon cufaadha. Ala oola. Bakka bunatti agarta karaa gubbaa ta'a. Mindaa mootummaan nyaata. Jiruu qaalee siin jaa nama zarafa. Dhugaa dubbachuu hin dandeenyu nuti biyya tana keessatti. Dhugaa dubbachuu hin dandeenyu hii. Maaliif nuufi mootummaa kana gidduu girdoon guddoon tun jirti? Dallawni dilli kun. Mootummarraa mootummaa daleeyna ja'anii maallaqa fuudhanii dildila 20 miliyoona barreessisanii dildila qarshii 15,000 sii dalagan. Simintoo abba lamaan. Torbaan lama booda jigi. Warra fadhii hawaasaan fadhii diinagdeedhaan qabne fadhii jijjiiramaa warri hin qabne warra mootummaa kanaaf harka dhahaa nama miidhu jechuudha. Warri mootummaa kana maqaa nyaatu jiru. ለመንግስት እያጨበጨበ mootummaa kana Abbichuu feena mootummaa keenya king keenya jechaa Facebook irratti faarsaa ganda keessa deemtee yoo dalagaa isaa ilaalte በጣም አስጠሊ ስራ ነው። መንግስትን መስረቅ qaama mootummaa taatee ጊዜ mootummaa hattufaa በጣም ነው የሚደብረው። Akka malee dabbara. Mootummaa akkanatti kuduraa muduraadhaan biyya babbareedduu ijaaruudhaan akkana fadhii qabu jabaa mootummaa akkanaa kana warri maqaa isaa balleessee warra hojjettoota mootummaati jedhu kanaatu girdoo tahee mootummaa fi uummata gidduu እንዳንገናኝ ያደረገን ይሄ ሌባ ነው። Akka mootummaa kana waliin agarra kan godhu kana. Qabalee dheenee mattaawaqaa fudhatuuf barboo guyyaa meeqa si deddeebisanii lafarra si harkisanii maallaqa sirraa nyaatanii si kijibanii if jibbitee dhiiftaa bara. Lamni warduu ayee mangist. Gabbu'ee maaliif hin laal? Kijibnu bakka akkanumatti kijiba duwwaa wal faarsinu ka bu'uuraalee misoomaa habba tokko hin qabne nuti. Akka Wanciitti, akka bakka adda addatti, akka Jimmatti bareeduu ni feena. Jalqaba irratti garuu warri uummata keenya Harargeetti himuu qabu jira. Yoo dhugaa dubbanne, yoo dhugaa dubbanne uummata Harargeetti waan himamuu qabu jira. First, Jimmaan akkaataa ishiin itti jijjiiramte torbaan sadii afur dura ani qorachuun ture. Jijjiiramni Jimmaa mootummaa qofaa miti ka daggafe. መንግስት አልደገፈም. Ummataatu fadhii qaba. Maaliif zamaan akkana jette naan jaa. Mootummaa bichaa miti. Bareeduu Jimmaatiif qooda guddaa kan taphate kantiibaalee magaalaa saniiti. Maalirratti naan jaa. Tokkoffaa, mana maqaa qabaleetiin tattaa'u diigee ijaaree kireessuu ture. Gibira magaalaa sanii fooyyessuu turan. Gibira magaalichaa guddisan. Hoggansi hin jiru uummatarra maallaqa idaanii osoo hin tahin qabeenyi mootummaan achi keessaa qabu kara businessatti akka jijjiiramu godhanii mana qabalee guddisanii haaromsanii ijaaranii kireessanii 100 miliyoona yoo duraa 50 miliyoona ta'uu ture galiin magaalaa tana kara 203 miliyoonitti amatatti akka fooyya'u mootummaan businessa kana wal daleessisee qabeenyuma mootummaa kan magaalaa san keessa jiru wal daleessisanii 100 miliyoona yoo duraan ka ta'u taate amma kara 300 miliyoona kantiiboonni fooyyeessanii waan kan uummataa dalagan. Mootummaa caalaa uummata santu dalage. Bakka tana naa fudhadha. An qoradheeti. Huseen haasawan kijiba. Kijiba naasawu qoradheeti. Magaalicha keessatti galii argamtu guddisaniiti. Jimmaan bara dabare yoo 100 miliyoona 50 miliyoona galchuu turte. Aamata dhufu 200 miliyoona galchuu qabdii magaalaan tun. Karaa keenya fofokkota kararra tattaa'u kanarra mana ijaarree mana bareedaa ijaarree yoo kireessine hoo Fooyyeessaa ispoonsara kaampaanii Kookaa Kollaa gaafachaa, kaampaanota adda addaa gaafachaa, warshaalee adda addaa gaafachaa, walitti sassaabaa akkasitti magaalaa isaanii bareeffatan. Akka abbichuun deemee san tolchetti kijibuunis barbaachisaa miti. Akka mootummaan maallaqa baasee waan biyya isaa qofa taateef fuudhee godhee miti san qofaa miti. Keenya hoo keenya fadhii misoomaa nuti yoo gaafanne mootummaa kana jibbita jee qurxaan si barbaada. Dhama'aadha. Bu'uuraalee misoomaa magaalaa keenya keessa jiru akkamitti fooyyeessina jettee wajjin haasa'uuf carraa siin kennu. Mangistii fi nuufi mootummaa jidduu girdoo hedduu jira. Harargeen nama keenya nama keenya irraa dadhabne nuti. Gaafii misoomaa mootummaa kana ni gaafan. Amata meeqa isa gaafatu jira. Jijjiirama feena karaa makiinaa nagayaan qabnu ifaan biyya teenyaa humna hin qabnu. Mee magaalaa gurguddoo akka Galamsoo fi Baddeessaa asiin gabbuu achiinis Haarramillee Maarriyyoo hundi magaalonni kun hundi rakkoo isaanii yoo gaafatte rakkoo wal fakkaataadha. Rakkoo wal fakkaataan maali? Tiraansmootaruma ifaa habba tokko gubata. Habba tokko. Federaala farramsiisnee mootummaan Oromiyyaa nuu hayyamee maarree nuu godhee jedhanii tiraansmootara habba tokko fiduuf magaalaan takka baatii lama sadii dhaamaa teessi. Why? Magaalaan gibira akkana maallaqa bash gootee kafaltu. Ifaa teessee nama kadhatti. Tiraansmootara habba takka teessee nama kadhatti. Gibira dila kana kafalaa nuti. Maaliif akkana nu cabsuu feetan? Magaalaa takka keessaa ifaan tokko guyyaa tokko dhaame jechuun bar waa meeqa abbata? Ta baadiyyarraa magaalaa dhuftuu jira midhaan daakkatuuf. Ta baadiyyaa teenya hunu xarafaa dhuftuu jira. Laffaatii nama kanaa laale. Hagam takka kafaltii baasee dhufa warri baadiyyaa kun kotteen ka dhufuu jira midhaan matarra kaatee. Gizee magaalaa dhufe ifaan hin jiru qalbiin cabxe deebi'ee maal nyaata? Ruuzaa fi paastaan bitayya. San booda maallaqni dhume dinagdeedhaan laamshooyne. Magaalaan gurguddoon akka teenyaa galamsoo machaaraa maarra tun hundi awwadaayii guddoon ati jettu tun hundi gaddeemi ilaali. Tiraanismootara abbaa tokko ka ifaa abba tokko jecha baatii takka dhaamaa teenya dukkana keessa. Baatii takka keessatti ikoonomiidhaan hagam takka laamshaa namni paastaa fi ruuzii nyaatuudhaan. Ka midhaan daakkatee nyaatu. Daabboo sanuu nyaachuudhaaf ifaan jiraatu qaba zabana ammaa. Wanni hundi bamaashin no. Daabboon maashinaan baate. Maa akkatti nu laamsheessuu feetan? Maa akka daaraa nu godhuu feetan? Bu'uuraalee misoomaa carcar maaliif nuuf hin misoomsine? Akka wancii kanatti biyya hin qabnu nuti. Gibiran kafallu nuti harargeen. Baadiyyaan teenya ifaa hin qabdu dhiisi. Mee baadiyyaa illee dhiisaa baadiyyaa teenya guutuu ishii dhiisi. Biyyuma qananiin irra hafteetuma ollaadhaa ifaa hiitu biyyi teenya tun sila. Bu'uuraaleen misoomaa nu dalagamuu qaba nu dalagamuu qaba. Nu barbaachisa. Eenyu caala nu barbaachisa. Eenyu caala? Roobni roobnaan ifaan kute. Roobni roobnaan karaan makiinaa cufame. Makiinaan hin deemtu. Ifaan hin jiru. Namuma qabrii jiru adeero. Qabrii. Abbootiin qabeenyaa keenya bar jaalataniitii miti kan magaala fiigan. Adaamaa fi Shawaa karaa Adaamaa, karaa Maariyyoo, karaa Finfinnee kan fiiganii qabeenya isaanii gizee achitti qishoo waa harkatan ol fiiganii magaala galaniif hiraarii fi mashaqqaa dila kana dadhabaniiti bar. Namni biyya isaan jaalanne hin jiru. Maaliif akkanatti qe'ee teenyarraa nu godaansuu feetan? Ammaaliifin bashannanuudhaaf soodaree dhufa adeero. Carcar maaliifin hin deene galamsarraa waccuu dhufee maaliifin hin bashannanne? Hay. Naannoo isatti bashannanuu danda'uu qaba namni. Ta biraa ni dhaqqaba. Bakka irraa dhalatetti gammaduu qaba dura namni. Kanin takkaa carcar dhaqee jalbaan irra deemee hin beekne. Hay. Jimma dhufee as dhufu wancii dhufee asii wanni dhufee yoon asiin markabaan deeme hawaasaa dhaqee markabaan deeme maal faayidaan tiyya? Maallaquma weeste godhe malee. Bishaan ollaa kiyya jiru mana keenya bira jiru yoon hin daayine bishaan kamin daaka dura. Bu'uuraaleen misoomaa dura naannoo keenya nu hojjetamuu qaba. San booda ka naannoo teenya bashannanee ka bakka biraatis deemnee bashannanee an nama bakka tana bashannanee jennee dubbachuu qabna. Hayi. Biyyi teenya bar galamsoo faa yoo fudhatte awuraajjaa ture bar biyyi tun biyya awuraajjaa turte awuraajjaa ishii fi dirree daadhaa turte magaalaan harargee teenya. Hayi. Magaalaa gurguddoo uummata jajjabaa qabdu turte. Maaliif akka akka nu riganii nu laamsheessanii nu dhadhamaasan hin beeku. Bu'uuraalee misoomaa harargeef maaliif hin hojjetamu? Gibiran kafalu uummanni kun. Liqii jiraatu jira biyya tana keessatti. Nuufi mootummaan wal dhagahuu qaba. Gurra akkan nuu kennuu qaba. Jidduu tanatti dallaalaa fi hattuu mootummaa fi nu jidduu jiru nurraa mancaasuu qaba. Nuufi mootummaan kun al taganaan jiran. Mootummaan kun dhugaadha jijjiirama ni fadha isinitti hin kijibu. Waan babbareedduu fadha, biyya bareedduu fadha. Akka namni wabii nyaataatiin if danda'u ni fadha. Avukaadoo laatee dura dhaabdee waan babbareedaa dhaabdee nyaatee sammuun isaa guddaadha. Wadalootiin jala kana jiran wadalli handaqni abbootiin garaa duuba kana jiran hattuu mootummaa kanaati. Sii fi mootummaan akka wal arkitan hin fadhan. Abbichuu jechaa miidiyaa irraa faarsaa dalagatti hin jiru. Abiyyiin kana beekuu qaba. Namni isa faarsu nama dalagatti hin jirre hattuudha. Mangisti ላይ ተደግፎ መብላት የለም tana booda. Mootummaa kana itti hirkatanii nyaachuun tana booda hin jirtu maqaa mootummaa kanaati. Mootummaan kun diina takka illee hin qabu. Diinni isaa warra hojjetaa mootummaati jee mataa dhadhaabee waajiratti isan agarre ala taa'aa oolu kana diinni mootummaa kana. Warra maqaa mootummaa kanaatiin ganda keessaa nama roorrisu diinni mootummaa kana. Diinni mootummaa kana warruma as jala jiru kana maqaa mootummaa kanaatiin. Gaafii uummanni gaafate mootummaa kanatti nuun dabarsine. Bu'uuraalee misoomaa keenya rakkoo teenya nuun dubbanne. Hin dubbatin ja'aninis haa Allahu alam gaan. Useetuma taamata dhufaa dabra gaafii takka nuun gaafatu bu'uuraalee misoomaa. Hay. Gaafii misoomaa takka nuun gaafatan. Ifaan qabnu adeera. Harargeen guddoon tun adeera. Kasangaa fi bunaa fi wanni meeqa nu keessaa bahu. Kadhakaan akka baabbilee suufaan shakalaa dalagamee asitti gurguramu magaalatti Adaamaa Finfinneetti. Nuti shakalaan biyyummaan teenya shakalaa taateetuma nuuf shakalaa waliin agarru adeera. Manni keenya akka gadoo jee jira. Abbootiin qabeenyaa keenya loozii teenya irratti invest godhanii kaampaanii loozii gad dhaabanii biyya alatti ekspoortiin godhan baabbileetti. Hay dallaaluma dila nu jidduu jiru ka akkatti gibira kafalu saamichuma qofa nu gootanii bu'uuraalee misoomaa abbaan takkaa fi lama nun barbaachiftu bashannanaaf. Akkuma harargee tanattuu guutume hararguma guutuu walitti xaqallaliiti habba takka godhe. Bakkuma jalbaa irra oofneetuma ijaan hoteeluma bareedaa tokko keessa teenyee buna dhuynu nun barbaachisu nuti. Hay. Inumaa yaadannuma seenaa calanqoo nuti qabdu yoo buqqee irra fadan. An bara waan takka takka na dhibdi. Haawiltii takka hin qabnu as adeeroo as keessa. Biyya akka elemoon qilxuu faa keessaa ba'an tana keessatti. Siidaan isaan jiru adeeroo. Siidaan isaan ijaaramu. Biyya meeyiraa faa hundee faa yoo dheete galamsu. Haawiltiin takka hin jiru yaadannoo. Hay. Biyya goota gurguddaa kana baaftee kana keessatti siidaa tokko yaadannoo takka hin qabnu. Bakka bashannanaa habba takka hin qabnu. Bu'uuraaleen misoomaa namni bilisummaa Oromootiif illee wahuma hundaafuu hundeen jalqabaa nuyi misoomni nuun mala. Qabeenya sammuu teenya dargaggeessa meeqa haadhaa fi abbaa keenya qabsoo tanaa fi qabsoo Oromootti duguugamnee miskiina taanee facaanee dhumne malee dureessa nuti harargeen dhimma keenya dubbatuu qabna. Ilmaanii fi haadhaa fi abbaa itti dhabnee siin jee. Qabsoo tana duguugamnee dhufne jijjiirama amma dhufe kanatti warri duguugamee dhume nuyi 80% adeera. Misoomni nu barbaachisa. Gaafiin misoomaa gaafii nama sammuu qabuuti. Silxaana isin hin gaafanne, kursii isin hin gaafanne adeeru. Gibira kafalaa jirra. Bu'uuraalee misoomaa nu dalagaa afaan Oromoo yoo beekte. Dinagdee laamshooynee jirra. Nuufi mootummaa jidduu dallaalaa jira. Abbaan qabeenyaa naggaatiin tokko naggada isaa naggaduudhaaf hattuu tokko mootummaa keessa hattuu tokko alaa walitti ida'amanii hattuun lama si nyaa dalaguu qabdi. Biyya akkam godhu jirtan? This is reality. Dhugaa jirtu dubbataa jirra.